lemmi kenya biyya kenya kessa jiraatu caasaan milishaa caasaani gandaa sabaaf sab lammootii kan walitti qabamanii kessa jiraatanii bakki kun bakka kana keessatti gochaan raawwatame ta'e jedhamee uummatni walgayiidhaan akka walitti ba'u godhame uummata walgayiidhaan maqaa walgayiitiin walitti waaman karaa sukkanneessaa ta'een karaa baay'ee nama gaddisiisuu fi saalfachiisaa ta'een dhukaan irratti darbatamee namni bakka sanatti akka inni dhumu godhamee jira jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa maatii miidhaan kun irra ga'e firoottan isaaniitii fi gaddanutti dhaga'ame ibsaa jajjabina isaanii fi hawwina humnoota gocha gara jabinaa kana raawwataniif shororkaadhaan biyya keenyaaf naannoo keenya keessatti jeequmsa geggeessan kana gatii isaanii akka isaan argatan mootummaan naannoo Oromiyaa humna isaa ijaaree naannoo kanatti nageenya mirkaneessuudhaan humnoota kana saaxilee seeratti dhiyeessuudhaan olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf yeroo isaa hunda kan hojjetu ta'uusaa asumaan kaasaa miidhaan kan irra ga'e maatii miidhaan irra ga'eef warra naannoo sanatti miidhaan kun irra ga'e deebisnee ijaaruudhaaf waan nurraa barbaachisu hunda kan goonu akka inni ta'e asumaan kaasuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa nageenya uummata naannichaa eegsisuudhaaf hojjechaa tureera kan jedhan obbo Geetaachoon. Fuula durattis uummata akkasumas caasaa bulchiinsaa fi nageenya hunda waliin ta'uudhaan hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi kutaalee hawaasaa buqqaan bayyanachiisuufis ciminaan kan hojjetamu taas jedhani. Nageenya naannoo keenyaa akkuma kaleessa aarsaa kaffalee nageenya mirkaneessaa ture. Akkuma kaleessa lubbuu isaa kennee nageenya naannoo keenyaa nageenya uummata keenyaa eegaa ture. Ammas nageenya uummata keenyaatiif aarsaa barbaachisu hunda kaffalaa nageenya akka inni mirkaneessuu fi bakkee kanatti humnoota badii raawwatan humnoota shororkaa raawwatanii lammii keenya shoror keessanii fi du'a hin malleef saaxilan ajjechaa hin malleef saaxilan kana gara jabina isaanii kana saaxiluudhaan. Seeratti akka dhiyaatan seeratti akka dhiyeessaniif tarkaanfii fudhatee naannoo kana nageenya isaa akka inni mirkaneessu dhaamsa mootummaa naannoo Oromiyaa dabarsuuti kan barbaannu. Walumaa gala miidhaa ga'eef gaddinutti dhaga'ame guddaadha. Garuu immoo miidhaa ga'e sanaan kan booddeetti deebinu akka hin taanee fi humnoonni kun abdii kutannaa isa dhumaatiin kan isaan biyya kana diiguuf deemaa jiran humna alaatis keessaa baandaa ta'anii biyya kana diiganii biyya kana shororkeessanii. Nageenyi biyya kanaa akka hin jiraanneef uummanni biyya kanaa nagaan bahee akka hin galle uummanni naannoo keenyaa keessumaa tasgabbii akka hin qabaanneef gocha godhamaa jiru kana mootummaan naannoo Oromiyaa kan balaaleffatuuf saaxilee seeratti dhiyeessuuf kan hojjetu akka inni ta'een kaasuu barbaada. Uummanni keenya rakkoon akkanaa deebi'ee akka hin uumamneef mootummaa cinaa dhaabbachuudhaan deeggarsa isaa cimsuu qabas jedhan obbo Geetaachoon. Kana yeroo jennu biyya kanatti karaa humnaatiin. Karaa aangootti itti dhufuun danda'amu akka hin jiraanne humnoonni baran kun ammas shororkaa isaanii bakkee garaagaraatti gochuu irraa of hin deebisne heeraaf seera biyyattii diiguu irraa kaasee murnii TPLF'n hoogganamu daangaa qabatee taa'aa jiru humnoota ergamaa isaaniif ta'an biyya kanaaf dantaa tokko illee hin qabne biyya kana diiguudhaaf murteessan cina dhaabbatee isaaniif. Deeggarsa godhee akka biyyi kun diigamu akka biyyi kun sabaaf sablammii walitti bu'u akka biyyi kun shororkaa gochuudhaa fi gochaan raawwatamaa jiru kun abadan uummanni Itoophiyaa uummanni Oromoo utuu jiru galma ga'u akka hin dandeenye asumaan mirkaneessa. Daangaa hanga daangaatti gocha lammii keenya irratti raawwatame kana balaaleffachaa uummanni Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keenya keessa jiraatan naannoo keenya keessa jiraatan sababa kamiinuu shororkaa kanaan utuu gara booddeetti hin deebi'in nageenya ofii isaanii mirkaneessuudhaan miidhaa ga'e kanaaf lammii isaanii bira dhaabbachuudhaan bakka kamittuu gochaan akkasii akka irra hin deebine qooda isaanii akka isaan fudhatan asumaan dhaamsa dabarsuu barbaada. Yeroo yakki kun raawwatamu caasaa mootummaa naannichatti argamu maal gochaa akka turee fi miidhaan hangam akka qaqqabee yeroo gabaabaatti qulqulleeffachuudhaan uummataaf ibsa akka taasisanii obbo Geetaachoon ibsaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa ajjechaa sukkanneessaa hidhattoonni godina Wallagga lixaatti lammiilee nagaa irratti raawwatanii gadda itti dhaga'amee ibseera. Yakki akkanaa kun irra deddeebi'ee raawwatamaa jiraachuu kan hime manni maricha. Mootummaan yakkamtoota kanneen irratti tarkaanfii cimaa akka fudhatu hubachiseera. Uummanni biyyattiis tarkaanfii mootummaan qaamolee kanneen irratti fudhatu kamiyyuu akka deeggarus waamicha dabarseera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed miidhaa eenyummaa irratti xiyyeeffachuudhaan qaqqabaa jiru irratti gadda qaban ibsaniiru. Diinonni Itoophiyaa yookaan nutu bulchaa yookaan ammoo biyyi hin jiraattu jedhanii ka'aniiru kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed badii kanaaf humna isaanii hunda fayyadamaa jiru kaayyoon isaanii jalqaba
hamle ummata cecabsud asijedaniru badikana fisit feida makanjran namota bitafi mirgan bekan walitikabudan lenj sufi hidachisud annano garagarati mida enyumarat tiyefate kakabsisu akate sipsani motumman bakke wangaragarati badi wankakabu malu jedu durse odefanno funanun terkan fifudachun fashalesa akaturis Dr. Abiy Ahmed ibsaniru Umani partlen siyasa amulen nagenya hayon nifika nimbros motumman rakinicha hunden furut after kanfi wan furatu de garu akik abanisi wamichesani debersaniru. Almul fakkatun minister mumetana demek mokenna jecha sokanesa lemile nagarat rawata mekana balalefataniru gadda ulfata itti aghamesi ibsaniru nanno legaragarati midan enyumafi amantirat tiyefate dinagde biyati dedabsi sudaf agamama turu kan yadechisen obodemeken ajecha gudne wollegelitaati lemile nagarat rawata mefisi gaddat agame ibsudan balalefataniru halmol fakkatun gochasho shororke summa abawo shenefi wayanin rawatanin ኢትዮጵያን ከን ሂንዲ ገምነተው ፕሬዝዳንትን ሞቱማና ኖሮም ያቦሽመልስ አብዲ ሳይብሰኒ ወቦሽመልስ አለይሮላች ሱዳን እብሳ ከነኒን ሽራ አባዎ ሸኔፊ ወያኔን ኢትዮጵያን ሂንዲ ገምቶ ጀደኒ ወያኔን በዋሲያሳ አርገቹ ዳፉ መታፊ ኡመተ ወልት ቦሶን ዲገለሚለ ነጋድ አንገላሳ ድራቹ ከንሂመን ወቦሽመልስ አብዲሳ ከሱመቱ ኡመተ ኦሮሞፊ አማራ ግዶቲ ወልት ቢን ሰበበል እሱን ሆጂ እድሌሳኒ ተው ኤረኒሩ ወያኔን አባዎ ሸኔ ህደቺ ሱዳን ለሚለ ነጋራቲ ሐሊላን አከራወተ ሙፊ አብዲኒ ጅጅራማ አከዱከናው ጥየፈነኖ ጀቻ አጅራቹሲ ኦቦሽመልሱ በቺሰኒሩ ለሚለ ነጋ አበዲቶ ኩመሌ ልቡ ቃሊ ደበኒፊሲ ገደት ደጋሜስ እብሰኒሩ ኢቲቪ አፋን ኦሮሞ ራዲዮ ዱሳቲ ከናፍ ቀበነት ፉፍኔ ጅራድ ሞታ ከምብሮት ጨናም መንበረ በከቦቶ መታ በረውጂ ጃፋ ወልገይድ ለለመፋ ክብጠታ ቦሪ እንኮሎሌ ሰዲግደም ያፎር ባራኩማ ለማፊ ኩዳ ሰዲገል ወልገይ ዋጅረ ሚኒስቴር ሙመቲ ንገገሳ መንመርቻ ወልገይ ከናን ወልቲ ቀብዶታ ኮረዬ ዳቢር አተን ረመዱ ዳፍ ያደሙርቶ ያትረቲ መረቴ አካ ረጋስ ሱስኔ ገማ ደበለታንስ ስርና ሆጅማ ታራራ ገብሶፊ ሐሪሮ ኦምሽቆና ፊዮ ምሽቶታ ሙርቴ ሱዳፍ ከስመስ ውጥኔ ለብሲ ኢንሹራንስ ይፈያ ቆረቴ ኮሬ ዳቢ እሚላለቱ ፍስ ንደባርሰስ ጀደሜቱ ይገማ ሄዳ ጉድቻ ሃሮምሰ ኢትዮጵያ ኢላልቲ ሱዳን ያደ ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ከነን በላለፈቹ ጻፍ ሶቺኒ መለቶ ወለቲ ቀቡለ ሚለ ኢትዮጵያ ደበለቴ ኡመታ ነጋ ጃለቱ ሁንደር ማች ሱጀል ቀቡዳ ፋልድሬን ጥሙራ ሙሳ ዋጅራ ህርማና ኡመታ ሄዳ ሃሮምሳ ጉድቻ ኢትዮጵያ በክሲሴ ወገናኔ ሐሪሮ ኡመታ ሄዳ ሃሮምሳ ጉድቻው በኃይሎ አብርሃም መለቶንኩን ያደውልት ቡይንሰ ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ከነን ሞርሙን ለሚሊያ ዱኛ ነጋ በርባደን ሁንዳ ፈከመለት የሰኒፊ ዋምቻ ደርፔ ደስ ጀለኒ ወይና እጥረ የፕሬዝዳንቱ ንግግር ትንኮሳ ነውኛ ደሞ ትንኮሳን በቃል የተደረገን ትንኮሳ በቃላት መልስ መስጠት አለ ሐሳም ፕሬዝዳንት ቻት ቱኪዳ ኑቲ አሞቱ ቱቃጅ ቻንኪነሚ ቻን ዴቪ ኪኑቀም ከራመለ ቶፊ ከነም ብሮቲን መለቶ ከነለሚሌ ኢትዮጵያ ቆፋፎሶ ሂንቆጴስኒ ኢትዮጵያኑታ ዳረቶተ ኢትዮጵያ አዱኛ ረጅረን ቢዮታፊ ኡመተሚቹ ኢትዮጵያ ታሃኒፊ አከሱመስ ኡመታ አዱኛ ነጋጃለቱ ሁንዳፊ ኡመተ መስሪ ነጋጃለቱ ወራነ ሂምበርባን ዲሚኩን መሪን ሂ ከመጀዱፊ ኡመኒ ሱዳን መለቶ ከናን ሰገሌ ያከከነኒ ፍዋምቸ ደበርሲኔር ወልማገለት ኡመታ አዱኛ ነጋ በርባዱፊ ዳብሌ አዱኛ ከምታ አፍሪካ ፊለሚለ አፍሪካ ሁንዳፊ ኢጃርሳ ሄዳሮምሳ ከነ መልካይናን ጥምሩ ዳፊ ሮታኑ ትርማናዋሳ ዳስፖራ ጭምሱ ዳፊ
Ojeta majra chukani manamo director Hariro Edla Adunya Abo Henok Alamayotim. Kawa muletum jamro andandi jamar nacho nagro chalu especially baziyamathlay. Gutin sabishani rai galay untoni tokutoko jal kamnejira kisatu barakan erati bawangara gara kamnum birat diaspora amfayedamu akakabu uti sini karora kenya kesagal chiner koda fudatoni kamnu kisatu agency diaspora ergam hidaharum sawal kabatu karora akergan tasifamira walirra koda cha miragari no jachajira hangamurta in haluta kanantura jiran irra jijira marga jir diplomasi ummatasa kohjetan tasisajir. Lemilefit, Elatoni, Topia, America, Jratan, Dubit, Enyakana, President in America, Donald Trump, projected a good chat of Peral Sudan, Dubatan, Mormon, Herira, Bahanirum. Namon Nukunen, Eche, Kan, Hunda Kenyatis, Jetudan, Milkain, Jarsa, Hida, projected good chakanaf, De Gersatifakatas, Nisi, Epsoniru, Nigat, Bakanati, America, Rakan, Ferigate, Rosolamokatan, Tigness. Yada President in America Donald Trump tibana itigafata mamale dubbatan in mufachun. La mile feet alaton Ethiopia, America magala guddo Washington DC jratan. Masara guddicha White House durati bahun mormi isani hirira nagatin ipsataniru. Hirira kanarratis abboni amanta bakaboni hawasa Ethiopia dalatoni fi la milen biyati danun irrati hirmataniru. President Mr. Trump, you don't tell us what to do with our dam. Jarriso bo Trump wanti hida Kenya ratra wattan kamiyu jiraachu hinqabu yokan nutti himu hinqabdani jiranini namonni kunnini sidichi kan Kenya hanga fi tabahinsa projecti kanatis nitum sina jiraniru. President Trump zika oval office yastalalefo reklasione nigugur ullachinu maskotetonal dubbin President Trump unde Kenya dellesi sera namonni kummarti hojifi jirofi gate bokkan rebama kambanefi dubbin namicha garawani malletti dibu dandaa balale fachuf erga qamnu dabar fachufida amna malletti lemastalalefnaw sijemmer Jalkabuma nuti Afrikanoni egattuman alanum barbachisu kanguchu qabno waltane hojjechu dandawda Ethiopianoch inde tekotuna Trump yastalalefut mege nuti dellenu Kenya ibsechu dafi yan Trump dubbatan dugugora gudda tau mirkane su dafi hidan nuti humna Kenyan ijarrane bombin halellemu danda ajechun gocha shorofke summati isan biya saniti shururke summa balali facha biya kenya ratimo shururke summa labsani agar lagin television slawojebin hirirtoni kunis hogana biya jabdu Ethiopia walini sariro garik abdurra yadi akka Trump kennani kuni hin madalu yojedan kunisi yero kamiyu cala tokuma keso fi walo kenya cimsachu dafis yada chiftu gari akka tayes himaniru he abai yaw kasbati banabaraw mutawrad buzu alfo zi darsal kazi bohala ngidi genzeb bemawata hidi chedim sa era boda amarrage ejram nutis malaka fi teknika ande graturre kanaf motum manni darba kabenyu kungaru kanum matati dirkama ittiani dufus motum mawalin kindomne hojechu dafi kopaw maqamnu ibsachufi namo kamangist ga honan abren tababren lemasrat zigiju monatati lemaglets no ngire presidentu begils yabai gidib min yahal etiopia bakawariu lai hailwan indemitsemmer Presidentich ifatikan dubatan hidalaga abaya Ethiopia hangam humna anisa harum fama akadabalu fi akasan sodachi seda kan dubatan hidicha isa gudda jechuda ni kanifsan kun hidichi gati hangami akakabu fi dammaksitu gudda akatayda ergan sani kuni enyu walitti buins akakakasu kamulisuda Gargarsa warra kanarra bilisa bahu kan dandeenyu abbayyaan yoo misoomsine qofaadha jarri akka lagicha inuu hin barbaadani sababni akka isaan irraa kadhataa jiraan nu barbaadu kanas nuti lammiileen Afrikaa hundi irratti dammaquu qabna hanga yoomitti karaa halkallattiitiin kan nu saaman nutti taphatan nu aga'uu jenna. Enough is enough. Hiriram boda tis namonni kunnin talaya ejenno sani agarsisu wajra haja ala motumma America tis diye fataniru. Hirironi walfakatan magalota America gara garati iddot ala totni fi Ethiopianoni argamani tis bahamiram. University in Science fi Technology adama baratota barakane bifamane simachu egalaniru.
Baraton Nigar University Chade BNC Hala Itisa Covid Kura Sagali Lalchakesa Galchen Simatama Jrajodaniru Tadeseta Rafa University Chada Watirakatanu Chikendeso. University Science Technology Adama Jyotan Torbaulif Er Gabernota Dankute Tureboda Harra Baratota Simachu Egaliram Baraton University Adama Kajiraniti Sensa University Charra Egale Simannan University cha teknologi in kande gramefi waraka e nyumma sani tutuki male do hundati simatama kajran dubbataniru makanko baratu dileda gafanjarama mechanical design and manufacturing engineering yogashana fambarata kan ilalu tichechun dormin baratan to kotokoni kan inigalu asnanno kafete fagenye sai gati akadabato gafairiro malaton kaime finjara retida bale bakar ugati fi bakka bishani kanalle sensory dani kan inno goda me akka sibila ujinar ke barata walitim bonetti chechud gama gama kanatin baye dimma technology wal qabate learning in kopaira gama gama kanatin kopi bare datu gekefem makanki ya barata gamacha sadese jedama kan baradu mumme engineering ke sa chemicala barata ogasha nafati akata baratan fagenyo fi gatani mananya ta ka faydaman akasuma sammo dormota dormi to kokes akabaratan to kotte namadame kon walqonamtin garagara ka hinjiranet akadibe kanarra ibaratanis ifbarare barnota fi timbarat akata hanan qopahe un egajira bar morankin akanko sina tafan jerama kan ibaratu department applied geology ra hoga profile buying gamadezer yeronder viva yerakecha to resum nutregami jira yerin way samgenye tipani wante fi Jyotator bandar kan, wajar kalau mungkin ada aturre. Mungkin terli, baru sara mati beraturre wanti. Fauji cucu sendan deh, itu aku baru setuju range wanti ni. Ipercatur, yang madebi debu kopi paling gemerin jelas. Baratun University Adama, University Saniti, Jyotator baboda debu sani gemerani. Bernota Saniti ye fannon baratani hari tinto muruf akakopanis dubatani jero. Wanti jero bayi beri deda. Aku mahu kita kena dorus kuba kote nafla termesra. Kuno rukuba komedi kena beratusuf ay kuangga hilirin perada. Karena melimu berbalatis isam nafis sanitizer ifan kena mature. Halisiman nafis ay gal. Baratan guya harta kena rakase gara murat. Lufusat baik gam merijra. Malif jenan tok bor bane bija kena sajuraf humnak amnus. Biokum sak amnun bija kena sajurafis kopi thana. Itan saya mu mati ke nafis format tanah itu. Presiden ini tanah imota baru fi bersisu Dr Tashoma Abdi Universiti Nisani kopi berbaju sukan tas sefi kajel fama Menteri Sains fi bernota ulano Covid ratibase ratunda udan hoji kanegalan tahu sah sudut bataniru. Universiti Sains Teknologi Adama sadar kasih jalan kabar rawanjuruf furacua kadanda mu iya marganne. Kah, yang saya rata undang-undang aku marah kita nara baratun ni kena se aku biyatu biyat al kawat baratun tak siapa cajur rancun. Kah, coping kena aku mangkara sih kasih covid kurasa galu jinjir rancun. Malah covid ini jinjir. Covid kurasa galu jinjir rancun. Fimo, wanti ku good don dalam kamu kapan ni jiru kalah tingkah amejra ini toko. Gara-gara rumah jadu nama ego dah social distancing saja itu. Universiti Sains dan Teknologi Adama COVID kurasa galit sufi baru fi bersisu milke suraf kopi gah kantasi tau Dr Tashuman Ibsanirum. Social distancing ego mungkin mana kena kesatte badina adalah tujuh tami itu. Bagi mana cici cara kaya mana cici cawu furanne nu beratatoku kutatoku sama maaf anji Ibsanu kafteria kesatte. Bakasanya atau tajajilanya atau argatan baratan toko fi baratan setahun jitu, yutikate meter toko kata uti, alam je sinetika jero baratan mo waliragara galia kata udan uti, tesong kopai mana nyata kisah tidur ni karena sakasum fakihnya ego dan
akkaataatti harka dhiqatan, akkaataatti hiriiran nyaataaf oolaman kun hundi mijateeti jira. Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaa barattoota waggaa xumuraa 1,104 ol amma kan simataa jiran yoo ta'u, barnoota isaanii iddoo jiranitti barachaa waan turaniifis guyyaa 45 booda akka eebbisiisuu beekameera. Qonnaan bulaan gorsa ogee yordofuudhaan oomisha gahee daddafee haamee galfachuu akka qabu ministeerri qonnaa yaadachiise. Bakkeewwan adda addaatti sabsiin akka xaafii fi kanneen biroo haamaaf gahan waan jiraniif qonnaan bulaan oomisha isaa badii fi kisaasama adda addaa irraa oolfachuudhaaf haamee galfachuu akka qabu ministeera qonnaatti daayireektarri misooma sabsii obbo Isaayyaas Lammaa dhaamaniiru. Qonna arfaasaa barnaatiin sanyii midhaanii lafa hektaara miiliyoona 13 irraa facaafame irraa oomishni kumtaalli miiliyoona 103 fi miiliyoonni 35 caalu kan argamu ta'u obbo Isaayyaas Lammaa dubbataniiru. Gama biraatiin immoo oomisha qonna arfaasaa kanaan lafti midhaanii hektaara 104 olii fi lafti dheedichaa hektaarri 108 waan isaan barbaadaa'unis ibsameera. ብሎችን በወቅቱ መሰብሰብ ትልቅ ጠቀሜታ አለው። ኦምሽ ገየሩን ሰሳቡን ቧ ጉዳ ቀበም ከናፉሮም ኒሮ ሳህን እገቲን ጅራቹ ወንተደንደውፍ አዋስን ድርሴ ሆጀቹን ጀላ በሁ ደንደው ቀበም ነኑሌ ወይረሪ ሐዋን ንሳሙደት አምሞ ኦምሻሌ ገህን አሬቲን ሰሳቡን ጀላ በራሩ አከቀበም ጎርሲናም ቃሙሌ ዋጅረቆና እራባ ከጋራጋራቲ ቦባ አንጅሩም ወሬን ኩንስ ጎርሶ ጉማከኑም ከራሚ ዲያሊንስ ሐዋስኒ ወልትቀቡ ኦምሻ ረት አከጥዬ ፈቱታ ሳጅረ qonnaa oomisha qonnaa arfaasaa kanaan lafti midhaanii hektaara 104 fi olii fi lafti dheedichaa hektaara 108 hawaasni isaan barbaadaa'u isaas dabaluudhaan ibsaniiru. የዝናብ ስርጭታችን ከመደበኛና ከመደበኛ በላይ ነው ያው በጎርፍና በአንበጣ የተጎዱ ቦታዎች አሉ። በረነ ሮምኒ ዲሌፊ ዲሌን አላዳም ናኑ ሌሎ ላፊው የራሃዋኒ ሰንሚደ መንጅሩ ናኑ አፋሪፍ ደገርስታስ ፈሜራም ሚዳ ኡላና ጀኔ ከያን ናንቸዋን ተፍ አዴም ሰከነኬ ሰጥ የሞሉ ላን ኦሚሻሌ ሙራሰኒ በሌሰም ገሩ ኦሚሻሌ አከብያትዩ ያኑ ከንዲባጌ ሲሱሚቲ ኦሚሻሌ የሮ ገረገራት ዳውቹ ደንደኝን ሐለጋሪ ቱጅራም hoji ministeri qonnaa fi biroleen qonnaa waliin ta'uudhaan hojjeteen miidhaan hawaannisni oomisharratti qaqqabsiisu 70 hirdhachuusaa ministeri qonnaa beeksiseera. Ministerichatti daayireektarri qunnamtii hawaasaa obbo Abarraa Lammaa turtii ETV waliin taasisaniin mootummaan qindoomina hojii taasiseen balaa qaqqabuu danda'u hir'isuusaanii himani. Yeroo ammaa kanattis harcaatii homaa hawaannisaa naannoo Sumaalee fi Affaaritti mul'aturraan kan hafe hirmaanna hawaasaa fi mootummaatiin to'atamuusaa obbo Abarraan ibsaniiru. Affaarii fi Sumaalee irratti xiyyeeffatee bal'inaan kan hojjechaa ture maaliif achumatti hambisuun waan danda'amuuf hojii kan waloores yeroo falfalamee irratti biifuun danda'amutti yeroo ijaan mul'atutti irratti biifuu akka danda'amuuf qophiin barbaachisaa taasifamee Affaarii fi Sumaalee irratti hojii guddaan hojjetamaa ture jira. Achirraa kana fitu gara naannoo Amaaraa godinaalee gara bahaa naannichaa jiran naannoo Tigraayis akkasumas naannoo Oromiyaa godinaalee Harargee baafa Harargee lixaa kan naannoo Somaaleetti irraa gara na dhufu akkasumas naannoo godina Shawaa Bahaatitti kan Affaar irraa citeetu naannoo Amaaraa darbee gara na dhufu haalitti uumamee turee jira. Egaan to'annoo isaatiif qophiiwwan hedduu kan taasifamaa turanii xiyyaarawwan barbaachisuu qopheessuu konkolaataawwan biifuudhaafis hojii dirreetiifis barbaachisan qopheessuu keemikaala qopheessuu humna namaa hojii kana hojjetu qopheessuu fi naannoleen immoo federaala wajjin qindaa'aniitu akka hojjetan hojiiwwan mariiwwan adda addaa geggeessuudhaan ammarratti naannoleen dura ibse kana keessaa olmoost to'atamee jira jechuun danda'ama. Naannoo Somaaleetti irratti hamma ta'e kan alaa galu waan jiruuf akka biyyaatti isaarratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra jechuudha. Sadarkaa miidhaa hawaannisni kun qaqqabsiise baruudhaaf qorannoon waliigalaa taasifamaa jiraachuusaa kan ibsan obbo Abarraan bu'aa qorannicha ilaaluudhaan deeggarsi kan taasifamuu fi oomisha jallis irrattis naannoo kanatti xiyyeeffannoodhaan kan hojjetamu taas jedhan. Kallattiiwwan lama qabameeti kan jiru. Qorannoodhaan miidhaan isaa erga adda bahee booda ummanni kallattiidhaan gargaaramuun irra jira hojiraate ummata san
malawana dadatin fakenya safety net ranta udanda saganta wana dadatin kallati dan deggar sa argatan tasisuda akalemmatatmu wanya tamargate lubud anjirachuf qofotontane yerobona kanatis omishe dabalatan jirenya saati fisisu tirajrata wantep ojiwan jallisidan ojjetaman kesatu miso majallisitin ujiballan ojjetamudaf qopin tasifamatikan jiru nanno awannisni mulatettis nanno awannisni mulannettis ojiballat ojjetama nanno awannisni mulate kanatti tiyefanna addake nodan challa gudisu wanadada yesudan qonnan budan akka omshu halle titasifam nijrata nanno orsise bulattis edo dedumsa belada tarati midan kakkabetti malde garamu qabu kanjedu qamulen dimelalu qoranno barwaach sa taita sajiro antep kallatti wankanan kan degaramanta omishne barakana kizasamina tokomale yero ana kawletti qabamu fese qonnan bulan cime hojjechu akkaqabuse minister chatti director qonnamti awasaw babarra lama damaniru edowan awanis ni mulatettis tae kesatu nanno wangamujit ordofi barwachisa tae tasisudan qonnan bultoni kenya odefanno casale qonnan nanno saniti jiru kennudaf to annosa ordofi sani tifufun barwachisa ta kana wanisarratti sanina legaru wais hasab yo mishatratti namratti doba yette yo mish hasaba mati kanjiru omishakana sasabudaf awanis hin umu majedames oto sadarkan gogin sasa sasabuda fingeny hamu barwachi santau doto kotokoton te kana mulacha to antre fa wanis fajra dafati yo mishake sasasa ba kanjedun qonnan bulana det sasaba to torejra inidmo omishacharattis kulkulina satarattis midan inifidu gudda dawanteb omishaw fi hordofu sadarka gogin sa hamadaf barwachi sanre yerogaw sasabani garamanatit galchun barwachi sada kana murawachu daf ولين تمسون ولين حججون غندوتا اومشني كيسات انجينيرا غرا غندوتا اومشني كيسات غيت قونام بلان كينيو ولي تمسودان ولين ساسابون برباچاتا گدو گل قرنو قونا باکو گوسو تسنی قمدي قرنون ارگاتي قونان بولات کلاستر انکفچا سنيف دگرسا دگرا کاجروبیکسم گدو گلچي برکنا لفتي هکتار دبلما ibbalama ol cluster ana kafacaw se degger sabadata saturu saib sera nuro amano da balet saqindese karora kabiyat qamadi biyalati galu kan biyake sambakabu suf qabame gal mangauf giddu galli qoranno qonna ba ko go so tasanyi qamadi lama qorannon argate fi o mishagari kenan qonnan bulto tabrangau sabek siseram giddu galli chi go so ta qamadi qorannon argate kana qonnan bulto ta godina horro guduru wallaga anale garagaratti argamani frapsun klasterana kafaca sanif de gersata siseram godina horro guduru wallaga ana horrotti qonnan bulto ni sanyi qamadi kenen klasteran facasan kankana andura irra gurmani facasuna kaisan fayyade dubbatum tokko waliyun ilallatu qatanuti fayubakitte arina homa arina homa sangot amaz namale akkana targinen beenu ngammannu madabaran argannu sanyi gaygay egona madabara gaygay egona walin argato kakanati tingammannu bakadur amma itgammanne rani qamadi kana kattiuni omishne qonna qote bulan jechuda walitigurmaati eddeto kotti akka qottani eddeto kotti yo qottani wan midan omisha waltisika te qottani omisha gari argattu kanu njedu ogesi waltinu qabe ogesi nu gorse unisi moyu kaka umsa wan qabnu nanno birarra gize ilallochuda godina birarra media tin gize ilallu waltisikani yo qottani tikimin niqabu tokko midan kuni gosa nanno to kotti gize fachau baye omisha latachuda egasa duraqonnu ratti sa amma kana tarasra kana na ilallu ba'e guddatti gambachutti fu'an akakana qotis akakana mi anakana argiden bennu umri kenyatti baran argine kan dura ufi umfa tin qotatu re inni lafan qamne lafa abba qaburra qitterra fu'ate qotatu re amma mo wali galteetin inni lafan qamne sa lafa qaburra fu'ateeti tarasra kana homishatu giddu gala qoranno qonna ba kootti qoratane extensioni qonna obbo baayisa gaddafa giddu galle isaani guso ta qamadi lama qonnan bulto ta brangawunde garsa barbaaj sunda ta isa kayru himaneerum agammatti qoranno qonna ba ko sanyi guso lama qaba libani bulluqan jedamu guso lama qaba isa lama kunamma inni libankuni
Bayi bapa leliti aku tiba lah berat tichar. Ini buluk elit noshi dukubar kutami itu bayi endemne. Ini kuna kumagar tangku nama liban jadama. Aku tiba lah ektar digdam syiratib bapa leliti jerachar. Kara esir anis, kara lenji kenudan, kara gudu gulis koronno kuna bapa kutin koratunni. Multidisciplinary team approach kan jadam. Ufanil, yero saitim filatam rajal kabe. Anggesa umati ordofi guru nature. Ujigi gesang gidugala koranno kunna ba ko bagirma bruga ma isanin kunna bultota sanyile koranno argaman ne sunchinati kilasarana kafacha sanifde garsata isa jira jedanerum kote bura kenya fayadamata sisudaf yokani mo technology gidugale sakana kesatti bahe kote bura brangenye kote bura jiruf jirenye sakaji jirratuf kilasaran yero amma kana kilasteran project AGP jedhuun fi akkasumas immoo extension giddu galeessa keenya fayyadamne naannoo midhaan hektaara dhibba lamaatii fi soddoma ta'u hojjechaa jirra jechuudha. Kana keessaati qamadii dhibba tokkoof digdamii shan AGP'n dhibba tokko qaba jechuudha. Qamadii nama sintime kun hundumtisaa sanyii ta'a. Gaafa akkana goonu qoteen bulaa waan sana sanyiidhaan of danda'e inni kanaan dura sanyiin arganne sanyii argate qoteen bulaa walirraa fufudhate sanyii filatamaa itti fayyadamanii callaaf camulloomina guddisanii jiruuf jireenya isaanii akka jijjiirrataniif hojjechaa jira jechuudha. Godina Arsii Lixaattis sanyii midhaanii dhibee dandamachuudhaan callaa gaarii kennuu fi giddugalli qorannoo qonnaa sinaana qorannoodhaan baasetti fayyadamuudhaan oomishaa fooyyimistummaa isaanii fooyyeffachaa akka jiran qonnaan bultoonni godinichaa ibsaniiru. Godina Arsii Lixaa aanaa dodolaa fi adaabbaatti ooyiruun qonnaan bultoota sanyii filatamoo giddugala qorannoo qonna sinaanaa fayyadamuudhaan kilaasteraan oomishuun muuxannoo gaarii qabanii daawwatameera. Ababaayyuu Kafanii. Godina Arsii Lixaa aanaalee dodolaa fi adaabbaatti ooyiruun qonnaan bultoota sanyii filatamoo giddugala qorannoo qonnaa sinaanaa kilaasteraan oomishuun muuxannoo gaarii qaban qooda fudhattoota garaa garaatiin daawwatameera. Qonnaan bultootni ooyiruun isaanii daawwatame kunniin sanyii midhaanii dhibee dandamachuun callaa gaarii kennanii fi giddugala qorannoo qonnaa sinaanaa irraa argataniin oomishtummaa isaanii dabalaa jiraachuu himaniiru. Kumtaala 12-15 haga 20 yoo guddate wanni argataatiin hin turre asiin dura haga oomishaa ture keessatti ani kamataa kiyyaa irraa fakkeenyaaf kumtaala 60 argadhee jira. Qonnaan bultootni kunniin callaan isaan argataa jiran kan durii caalaa dabalaa jiraatus rakkoo hidhata gabaa akka qaban himanii kunis akka isaanii furamu gaafataniiru. Nu hin xaarra malee gabaa hin qabnu. Gabaa kanaan mana gara keenya oduu mootummaan kallattii nuu kaa'ee kallattii gabaa ittiin argannu mootummaan illee nuu kaa'ee gabaa itti arganne baay'ee caalmaa kana caalaa itti arganna jennee yaada. Giddu gala qorannoo qonnaa sinaanatti qindeessan sagantaa guddina qonnaa lammaffaa fi qorataan fooyya'insa midhaanii obbo Daanyee Korraa giddugalichi sagantaa guddina qonnaa lammaffaatiin teeknoolojiiwwan qorannoon yeroo garaa garaatti bahan qonnaan bulaa bal'aa biraan ga'uuf hojjechaa jirra jedhan. Kunkaa qonnaan bulaan keenya hir'ina sanyii jiru kalaa kilaasteraatiin bal'inaan oomishee qonnaan bilaa biraatiif ollaa isaa jiruuf garaa gurgurtaatiin akka walii dabarsee hir'inni sanyii yeroo ammaa mul'atu kun akka furamuu fi yaalii godhaa ta'u kan jirru jechuudha. Hoogganaan giddugalichaa obbo Muhammad Barisoos gama isaaniitiin giddugalichi fayyadamummaa qonnaan bulaa dabaluuf xiyyeeffannoon hojjechaa jira jedhaniiru. Hamma yoonaatti sanyiiwwan filatamoo nyaata namaa fi loonii 80 ta'an maddisiisee jira. Sanyiilee qonnaan bulaan jaalate hundumaa qonnaan bulaa biraan gahee jira. Ammas ga'aat jira jechuudha. Hoogganaan Inistituutii Qorannoo Qonnaa Oromiyaa obbo Tashoomaa Boggaalaa giddugala qorannoo qonnaa sinaana dabalatee giddugaloota qorannoo qonnaa 17 sadarkaa Oromiyaatti hundeessuun teeknoolojiiwwan qonnaa garaagaraa maddisiisuunii fi midaksuun qonnaan bulaa naannicha deeggaraa jiraachuu himaniiru. Qonnaan bulaan gatii dhamaatisaa akka argatuufis hidhamiinsa gabaarrattis hojjetamaa jira jedhaniiru. Gatiin midhaanii hundumtuyyuu tilmaamame. Ammasitti akka ta'u ganda irratti gatiin suni beekamee ganda kanarratti gatiin qamadii amma kana jedhamee mootummaan gaafa labse qaamni bitu sunis akka haala sanaan akka bitu. Qaamni bitu immoo yoo dhabame qotee bulaan gama yuuniyeenii isaatii fi mootummaanis deeggarsa godhee sanyiin suni bitame oomishni suni bitame taa'ee yeroo gabaan ol ka'utti qotee bulaan akka inni gurgurachuu godhu sadarkaa naannootti sadarkaa federaalaattis marii guddaatu ture irrattis walii galameera.
ከባስን ከንተጃጅላ ኦዱ ኢትዮጵያ ደሜ ባሌቲም ሰው ወይረረ ቫይረስ ኮሮና ኮቪድ ኩደሰገሌቲን ጭፎሜ ካንቱሬ ወልቀሶፉመር ቱሪስቶታፍ ባናተውንሳ ኢብሰሜም ቡልቻን ጎድነ ባለ በሃ ኦቦ አደም ቃስም ኢማላ ቱሪስቶታት ወንቶታ ደንቃታን ረኮን ዳንዲፊ ኢብሳ ፈይ አካፍረሙ ጋፈተኒሩ ኦገናን ቢሮ አዳፊ ቱሪዝም ዮሮሚያ ኦቦ ከበዳዴሳ ረኮ ዳንዲ ፍሩዳፍ ነገኘና ነው ኤክስሱዳፍ ቃሞሌ ኤም ኢላለቱ ወሊን ኒ ሆጀ ተመሲ ጀደኒ ሆልቃ ሶፍ ማር ዩኔስኮቲ ገልሜ ሱዳፊ ቆጲን ጡሙራሙ ሲብሰኒሩ ለለቶኒ ናንቻ ስዶወት ቱሪዝም ከና ምሶምሱኒ ቀበኛ ከና በክሱ አከቀበኒ ሲብሰኒሩ ሀዊት አፈሳቱ ገባሴ ከለቲ ሚኒስተር ፈያ ተሰቆቪር ቁለሰገልት ሱዳፍ ባሰቡረ ፈቹዳን በርኖታ ሳኒ ቆርማት ኩታ ሰደ ተፋፊ ቁለለም መፋቲፍ ቆጴሳ ጅራቹ ዋጅር በርኖታ ጎድነ ሸዋል ጣይብሰራ በረቶንሲ ኦፌገኖታ ሱዳኒ በርኖታ ሳኒ ወርደፋ ከሀጅረንዱ በተኒ ገባሰ ዋጅር ድሞት ኮሙኒኬሽን ይጎድና ሸዋል ጣ አለይ ደደፈ ረቶኒ መነበሩም ሳይዲሌ ፉላ መነበሩም ሳሰደርካ ለማፋ ጉደር ረት ያርገመን ገልቴዋን እትሰ ኮሮና ካንታን ካናካሃ ጉግ ያፋኒ ፉኛኒ ሜሻሌ ቁልቁልና ፊ ዲኤስሲ ቢሻኒ ጋሃ ካን አርገተን ተው ኢብሰኒ ጅሩ ከለቲ ሚኒስቴር ፈያ እትሰ ኮቪድ ኩደ ሰገል እትሱፍ ባሴ ቡሪ ፈቹዳን በርኖተ ሳኒቲ ካንዴ ቢአኒ ፊ ቆርማተ ሴንሳፍ ቆጳ ሀጅራቹ ዱበተኒ ጅሩ በረቶኒ ኩኒን ድራሌ ቦምባን ቢሻን አላጋሪን ጅሩ ቶሬ አማ ባኤ ala barnota kenya ittif nufuf si sudan da on bomban ojjata mira maskinis nufla ta mira darien da balatas edumina nuf ijara mira natis kono amma barnota kenya tedimina በርሲሶኒ መነበሩምሳ ጉደሪቲ በርሲሰኒስ ሆጂ በሩፍ በርሲሱ ከነ ሃለጋሪን ከንጨልቀበንተው ኢብሱዳን በረቶተ ኢሳኒቲፊስ ኦፍ ኤገኖ አዳጎቹን ገሄሳን ራኤገሙ በሃ ከንጅረንተው ዱበተኒ ጅሩ ሃለሰኒስ ግሩፕ ወርኪዳፍ ኑነፌሩ አንተ አንገደንዳመት በረዛ ከነሽ ተደዳለ ወጂቹዳፍ ቱሙ በከሳን ጅራኒት ዲስታንስ ከኛ ኤግኔ ዮሌካኔ ክላሲኮ ሀተንታኔ ክላሲ አለፍን ለገሩዳፍ ጥይቂዳ እንደገሩዳፍ ኢትጋፈተማን ዋጅረ በርኖተ ጎዲነ ሸዋሊጣ ኦቦታ ምራት ጣባ ጎዲንቸቲ በረቶተ ኩታ ሰዴ ተፋ ደሬሌ ዲበጃ ኬሰቲ አከሱመስ በረቶተ ኩታ ኩዳ ለመፋ ደሬሌ ዲደመ ኬሰቲ በርኖኒ ከንጨልቀበሜተው ሂመኒ ጅሩ ማኔም በርኖታ ጅረን ከነ ሁንደ ኬሰቲ መርሳ ዱራቲፍ ኦፌገኖን ታስፈሜ ሰደርካ ሰደርካዳን ዋጅረ ፈያ ሰደርካ እንጅረ ወጅን መሪ ገጌሱን ሂማምቶተ ወጅንንስ ዱርስኔ መሪ ገጌሱን ወገንቶታፊ አከሱመስ ቡልጭቶታ አናሌ ወጅኒን ጎድናሌ ወጅኒን ሁንደ ወጅኒን ዱርስኔ ዲማከነረት ቆፒ ዱርሳ ታሲሱዳን ማንኔም በርኖታ ኩንን መርሳ ዱራ ከበነ መንጎኔ ጀራ ከንገባሴ ዋጅረ ዲሞት ኮሙኒኬሽን ይሞቱማ ጎድነ ሸዋሊጣቲ ዳውቶታ ወደ ፈነወን በያላራ አርገነት ይሮጨኑ ዱለነ ፍለዳ ፍለኖ አሜሪካችን ጆ ባይደን ተኩማ አሜሪካነ ቱዴብሳ ዮጀደን ዶናልድ ትራምፕ ሞ ሙርከታ ሳኒ ሶበ ቫይረስ ኮሮናቲ እንዲነግደ ኡጉረኒ ኩፋቲ ፍብየ ሳጥሉ ጀቹዳን ቀይቀኒሩ ፍለነቺ ጉያቦሩ ከንገገፈሙዳ ቆቆዳኒሲ ቆቆድንስ ቢያቲ ከሰተሙላቱፊ ፍሪ ፍለነቻ ቦዳ ወልት ቡይንሰ ኡመሙ ደንዳ ሶዳን ጀዱሞ ባልናን ዳጋ ማጅራ አወሉ ሴን ገባ ሰሚዳ ለዱኛ ቀረቀራ ከታኑ ጭቅነዝ Hello Michigan. Hello Pennsylvania. Broward County. አማ ፍለኖ አሜሪካ ሐዋስን ያዱኛ ሐዊን ኤጉፍ ሰዓቲ ወን ጉያቶ ኮንጉነቱ አፌ ሞርከቶን ለማን ድልበታፊ ሰንበተ ድራስ ቡቆና መሌ ዱነለ ፍለዳቲፍ ኩታቶ ቆራ ገረኩታ ብራት በለሊ አዴ ገርቶ ተሳኒ ወጅን ደበርሰኒሩ ሚሺጋን ኖርዝ ካሮላይና ጆርጂያ ፔንሲልቫኒያ አይዋፊ ፍሎሪዳን ኩታሌ ሙርቴሶ ካዲመምቶን ለማን ረት ጥየፈተኒዳ ፍለኖ ክብጣተ ቡሩካን አንዱረቲስ ገረኑማ ገረፖ ስታቲን ለሚሊየን ሚሊየን ሰገልተመታን ሰገሌ ሳኒ ከነኒሩ ፔንሲልቫኒያን እዶ ጆ ባይደን ትደለተኒዳ ወጎት አፍርዱራ ዶናልድ ትራምፕ ሂላሪ ክሊንተን ራአኑን አከመልካን ፔንሲልቫኒያ ተሟቹን ሳኒ ገሄወላና በሄራ በረና ሞ ደለታን ፔንሲልቫኒያ ጆ ባይደን ኩቲቻ ጋራ ዲሞክራቶታ ተደብሱፍ ኢፋጃጅሩ ዱለነ ፍለዳ አችት ታይሰኒንስ ተኩማ አሜሪካፍ አከዳበተን ዱበተኒሩ ዊ ቹዝ ዩኒቲ ኦቨር ዲቪዥን
kokodin sarra tokuma filanne aso sama irra science filanne eyen soba irra duga filanne kanafu yeronkun yerokane demokrasi kenya debifannuda stand up take back our democracy joe biden sagalela mile guracho ta filatin wargachufis carraqi sani itu faniru kesatu kutale hawasa dinagde midaman fayedemo gochuf akho jetan ibsaniru we're going to address systemic racism sanyuman sirnande gerame nibellesina hawasa guracchafis carradi nagdeira qita akfayedemo gochun garagarum mamale jirenya americanota hunda nifoyesina garagarum man hangam hama akate americanonni agar tanijirtu the american people have seen they've seen how bad president indrani barack obama nis kutale garagarat argamun joe biden akfletamu hanqno ta donald trump sa tlatraniru werera virusi corona ojinol qabates olla america kantate canada fakkenyum man erun garagarum man to anno werera virusi corona ojinol qabatejru garagarum ma hoggan sa tau canadan ragada jechundu betan if we had handled this pandemic like canada did ወይረረ ከነ ኦሶዋካ ካናዳ ተዋቹ ደንደኝ ዮትቃት ልቡ ለሚሊ አሜሪካ ኩመድበተ ኮፊ ኩማፍርተማ ዱአወልቹን ሃርደስ ንወጅን ጅራቱ ትሬም ሰዓቲ ኩዳለ መከይሰት ኩታሌ ሸንት ኢመሉን ዱለነ ፍላዳ ካራወተን ፕሬዝዳንቲን አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ አሞ ወይረረ ቫይረሲ ኮሮና ወጅን ወልቀበቴ ቄቅኒ ሳንረት ዲያቱ ደረተው ዱበተኒሩ ሲሩማዩ ወይረሪቻ ተዋቹ ፎጂ ቦንሳ ሆጀቹ ዱበተኒሩ ዴገርቱት ሳኒ ፔንሲልቫኒያ ቶሊት ቀበመኒፍ ጆ ባይደን ዮፍለተን ሰበበ ቫይረሲ ቻቲን ሶቺ ዲነግዴ ኡጉሬ ሆጅ ዳብዱማዳን ኢሲንዳራ ረጀቹን አከከቺ ሰኒሩ ባይደን አም ጉቱ ማንጉቱቲ ዲነግዴ ጭፉን ሶቺ ኡጉሬ መነትስ እንደብሳ ሶቺ ዲነግዴ ኡጉሩናሞ ሃንገሙል ፋታ አከተ አርግተኒ አመለ ጆ ባይደን ካሱኒስ አኩሞል ተጂ ወንዱ ለነፍለዳ ደርበኒ እትቆሰኒሩ ባይደን ባዬ አረ ማልፈካሩ በክቱ ዋንንጅ ፈተሙ አሜሪካን የሮ ጀለቡልቲ ፍላኖ ከነተ ገመቹ ረንጅርቱ ሙደማ ቆቆዲን ሳፊ ሱዳን ጉቱብ ይየቲ ተአከሙለቱ ቲማማ ሰበብ ንኢሳ ሲያስኒ አሜሪካ የሮ ዳገረ የሮት ቆቆዲ ጉዳፍ ሳጥለሙ ሳተውዳ ሃዮን ንኢሳ ሰብየቲ ወርዶፈን ከንዱበተን ሃንገም ገራገሩማን ኡመተ ግዱ ጅሩ ባላ ከተ ያደ ዴገርቱን ዶናልድ ትራምፕ ፔንሲልቫኒያ ጅራተን ኩን ቴሌቪዥን ጀርማን ዶቼ ቬሌፍ ከነን አገር ሲፍቱ ዳጅዳማ ጅራ ዩ ዲስ ባትል ኢዝንት ዴሞክራት ቨርሰስ ሪፐብሊካን ፈልሚን ኩን ፈልሚ ዴሞክራቲኪ ፊ ሪፐብሊካኒ ሚት ኩን ፈልሚ ኢፋ ፊ ዱከናት ፈልሚ ዋን ጋሪ ፊ ሰይጣነ ግዱት ታሲፈሙድ it's the good versus evil ፍሪ ፍላንቻ ቦደስ ወልት ቡይንሶን ኡመሙ አከዳንዳን መለቶ ወን አገር ሲሰን ሙለቻ ጅሩ ከነሁርዶፉን ዳብሌን ደልደላ ገረኑ ማጩፈሙ የገለኒሩ ከይሰቱ መጋላሙ ሜብየቲ ዋሽንግተን ዲሲ ከይሰቲ ነሞን ነዱን ዳብሌ ኢሳኒ በላ ኡመሙ ደንደው ጀላ በራሩፍ ሃላ ከናንዱርሰኒ ሜሻሌ ላዮትን ጨብኔን ሳምሶ የገለኒሩ ከሰቱ ኩታሌ እንጂፈታ ሙርቴሱ ከሰተ ገሄ ወላና ቀበን ከሰተ ሱዳን ነገኛ አከጅሩ ሂመሜራ ከነስተይ ሰነ ሰገሌ ኡመተራፉና ነሜን ኩታሌ ሙርቴሱ አከ አሪዞና ኖርዝ ካሮላይና ዊስኮንሲን ፔንሲልቫኒያ ፊ ፍሎሪዳ ጆ ባይደን ዱርሳ ጅሩ አይዋ ኦሃዮ ፊ ቴክሳስ ተሞ ዶናልድ ትራምፕ ሰገሌ ሙራሳን ዱርሳ አከጅራን ገባሳሌን ሙልሱ ሁንዱ ማፉ አሜሪካኖን አባ ቀበኛ ሲያሳ አዱኛ ከራንያ ደምነን ኦፈን ዶናልድ ትራምፕ ይፍጨራ ለመታከንሞ ገሄ ሰምሪ ቶርባ ተሚቶርባ ሲያሳ አሜሪካ ከከይሰት ጉደተኒ ሲያሳ ቢየቲ ከይሰት አሪባሰን ጆ ባይደንን ዋይት ሃውስ ገልቹ ካንጀዱ ክብጣተቱ ሙርቴሳ ትራምፕ ወልተጂ ወኔ ዱረት ክብጣተ ጉድቲ የቹን ዳደቻ ቱረኒሩ ክብጠኒ እኙን አንገሲት ካንጀዱ አሙ ኦዱ ሃዋስኒ አዱኛ ኢጃጉር ረቀንሲ ሆርዶፋ ጅሩዳ ቱዝዴ ራይት ቱዝዴ ዳይሬክተር ኦላናን አባተፈያ አዱኛ ዶክተር ቴድሮስ ደሃኖም ቫይረስ የኮሮናችን ቀበሙዳን ኦፍ ሸከኒ አዳ ኦፍ ባሱሳኒ በክሰኒ ዶክተር ቴድሮስ ካን አዳ ኦፍ ባሰን ነማ ኮሮናዳን ቀበም ወሊኒ ቁንምቲ ቀባቹሳኒ ዋን በራሜ ፊጀደመ መለቶ ዱኩብቻ ከንቀምነ ብሱዳን ጉዮታ ድፈኒ ፍገሩ አካ ቀጀልፈ መዳባተፈያ አዱኛቲ አዳውፍ ባሰን ያከቱረን ዶክተር ቴድሮስ ፉላ ትዊተር ሳኒቲን ኤብሰኒሩ ሁንድከኛ ቀጀልፈማ ፈያ ሆርዶፉ ዳኒ ድርቀማ ከነዮጎን ቆፋ ተተምሰይና ቫይረስ ኮሮና ተወቹ ደንደኛ ጀቹ ዳኒሲ በረሰኒኑ ዶክተር ቴድሮስ ሳዳኑ አዱኛ ከሰቲ ሮማ ለኮፍሲ ናሞታ ኮቪድ ኩረሰጋሊን ቀበመኒ ሚሊዮና አፍርተሚ ጃ ካንደርበዮቶው ኩን ልቡንሳ ካን ልቡንሳኒ ደርበሞ ሚሊየና ተኮጡቃ ለማ ጨ
ጫሌራም ቢቢሲ ተቀባሰ ዳውት ተከኛ ሱማኖ መሞገረው ደፈኖ ቢዝነስን ወልቀበተን ሰዓት ከናቲ እስን ጨስስና ኦደፈኖ ቢዝነስን ትሙዳፍሞ መንግስቶን ስዶድ ቲያርከመጭራ መንግስቱ በገነጋንት ኦደፈኖ ቢዝነስ ኑብራን ገውዳፍ ቆቆፔ ፈተታ ከናፍቱርት ጋር ሲፋተው አይይ ገለተው ተከኛ ባንኪን ቢያለስ ኢትዮጵያ ኖቲውን ብሬ ዱራኒ አባ ኩዳኒ ሸንተማ ፍዲባ ኩቱማን ጉቱ ተሃራዋን በከቦሱፊ ኖቲ ብሬ አባ ዲበለማ ሃራዋ ኢፎም ሱኒሳኒ ያደተማ ባንኪን አዋሽስ ሐዋስኒ ቡአባይ ተኮመለ ማለቃር ከሳጅሩ ጅጅረቹ አከረንደውፍ ደሜወን ኢሳሁንደት ተጃጅለስ ያታፊ ሰፍሳከኖፍ ቆፒ በርባጅሱ ጥሙሬ ገረሁጂት ከንገለየውተው ከነጭናትስ ማሚልቶን ኬኛ ኖቲውን ብሬ ሃራ ደኝሳኒ ጣርገቹ አከረንዳን ተጃጅለሳ ማሽኖ ተከኝ ኤቲኤምን ኤሳ ከጅሩ ይብሳ መትከኝ ቡራ ቀጀልፎም ባንክ ቢያልሳቲን ተጃጅል ከንከነ ሙተው በክተኒ አከ ተጃጅለምተን ከበጃን ዋምጨ ስኒ ደስና ማምልቶ ተከኝ ተጃጅለ ባንክ ጠለህን ቀምን ፈየደምተኒ ፍስ ጉትማን ጉቱት ቀጀልቶወን ሴረሸሪያ ቡራ ጎደቹላን ከራ ተጃጅለ ባንክ ጠለራ ብልሰተ ኢክላስ እስን ተጃጅሉፍ ቆጲተው ከኝ ሲምበክስፍና ባንክ አዋሽ ከዮን ተተዳው ተከኛ ስፖንሰር ኦዱ ቢዝነስ ከኛ ባንክ ያዋሽን ጉዳ ገለ ተፈና ኦዱ ቢዝነስ ሄሮ ከናፍ ቀበነስ ንትማ ኦዱ ቢዝነስ ሆሊን አን መንግስቶ አኩማቲም ዳበነ የሚሶማ ጋልቴ ወን ኢንዱስትሪ ኢትዮጵያ ኦዴ ፈኖ ካሮራ ወጋ ኩደሸኒን አበትቻ በዱሳ ሆጂድ አበትቻ ረቲ ረኮ ሙሳቤክስሴን ረኮ ዳበትቻ ሙደቴ ከና ፕሮፌሲ ዳበትቺ ቃሞ ተድሚላለት ወሊ ማሪያቴራ ደብለ ተቀብና አባን ሚሶማ ጋልቴ ወን ኦሚሽን ኢንዱስትሪ ኢትዮጵያ ኦገንቶ ተውላኖ መነመሬ በከቦቶ መታፊ ኮሬ ዳብዲ ሞተ ደልደላፊ ኢንዱስትሪ ወሊ ማርያቴ ዳበትቺ ኢንዱስትሪ ወን በየከሳፊ ጋልቴ ወን ዲሱኒ ኦሚሽቶ ተብየከሳፍ ደግር ሰከንታስ ዮቶ ራኮ ከሶይ ሰሙደቴ ትሬኒ ሆጂ ሳከራጉቱ ቴን ራወቻ ከንቱሬ ኦገንቱን ዳበታ ሚሶማ ጋልቴ ወን ኢንዱስትሪ ኢትዮጵያ አደየሽመ ቤት ነጋሽ ሂማኒሩ 43 በመቶ ነበር አፈጻጸማችን ራዊን ኬኛ ለቤንታ ፍርታሚ ሰዲቱሬ ራዊ ገዲቧ አከገልሚሱኑፍ አከሳበ እጆች ካንካው ካሮራን ገገ ፈሙዲሱ አከስመስ ሀለ በርባችሱ ከነኒ ፍረቾረች ረኮቱቱሬ አከስመስ ገመገምኒ የሮሳ እገቴ ኢቡን ረኮብራቱሬ ገመብሮቲን ረኮ ሰርቨሪ ዳበትቻ ሙደቴኒ ገባስነ ፋይናንሲ ከራስሪቲን ቆጳው ዳቡፊ ክሳራን ዳበትቻ ይፈትብ ሰሙ አከይን ደንደኝስ ሂማኒሩ የድርጅቱ የ15 አመት ፋይናንሻል ሂስትሪ ጠፍቷል ነው ምንል ኦዴፋኖን ፋይናንስ አበትቻ በደረጃቻ ጀራ ኩንሞ አበትቺ ዋን ሆጀቹ ቀበ አከሂኖጀኒ ታሲሴራ ካናኒስ ባንኪ ወኒ ፊደልደል ፊንዳስትሪን ኦፌገኑን በሪሳጅሩ መለቀቲ ሀንገም ተውደንዳ አይሰጀዱፊ ይፈቲ ወንቲ አደባፈም ሂንጅሩ ማሪ ከነረት ከነርማተን ኦገንቶን ማነማሪ በከቦቶ መታ ረኮሙደቴ ኩኒ ማሪዳኒ ከሙቀባ አጀዱ ይሄ መረጃ ሊጣፋ ዳታን ኩን በደረጃ ደሙ ደንዳ ገሩ ቴክኖሎጂ ትፈየደሙን አርገሙን ሂንደንዳ አሙ ኢሰጀዱ ሁበቹቱ በርባችዛ ከስመቱ ኢትዮ ቴሌኮም ፊ ቃሙሊና ገኛ ወሊንተውን ቢፈቲን ዴብሱን ደንዳሙ በርባደሙ ቀባ ራኮዳ በተጨሙደ ታዳም ባሱን ከንረት ማርያተ ሚዮተው ግራፉል ድራቲሲ ሪፎርም ሃራገ ጌሱኒ ጋሆጂት ሴኑ ፎጀተማ ካንጅሩተው ኦገንቱን ዳበተሚሶ መገልቴ ወል ኢንዱስትሪ ኢትዮጵያ አዲየሽመ ቤት ነጋሽ ሂማኒሩ በቋሚነት ለስራት ወጣቶችም ለኤክስፖርተሮችም ለሌሎችም ችግር ሊፈታ በሚችል አግባ ዳብዳን ደርገጎተ ሆጂ ጠበይይ ቢፈጨራ ሆጂ ኡንደንዳም ተከስመስ ገማ አግሮ ፕሮሰሲንግ ይፊ ዴሲ ኦምሻሌ ዴዲፊ ጋልቴ ወንጩረቲ በሊናን ሆጀቹፍ ካሮርፈኔ ጅራ ማሬታ ስፈሚ ከናንሲ ረኮወን ጆዳ አበትቻ ከነደባን ዮተው ሪፎርሚንግ ቀበሚሲ ረክቸፍሩፊ ሙርቴሳ ተውኒስ ሰሜራ ስርና ቢታዳ ብሌብልቺን ሰማጋላፊን ፍነጀለት ያርገመን ወሊን ድሪድ ፈሜን ድሪም ቢሊዮን ተቆቀብቲ ሰደቲ መንጫትራ ብራራሙኒ ሳይብ ሰሜን በራ ባጀታ ኩማላ ማፍቶር በራይ ገሌዳ በኒ ኩታብልቺን ሰማጋሊ ማጋልቻ አንጋና ትጅረ ወሊን ወሊ ገልቴ ስርና ቢታድሪርሱን ሆጀተማጅራቹ ኤጀንሲን ቢታፊ ደምሰቀበኛ ማጋላፊን ፍነኔ ቤክስ ሴራ ገማ ኤጀንስ ቻቲኒ ስርና ቢታራ ወተሜኒ ብሪ ቢሊየነ ተቆቀብቲ ሰደት መንጫትራ በራሩን ደንዳ ሙኒሳው ጅራወቺ ሳ ኦላናን ኤጀንሲ ቢታፊ ደምሰቀበኛ ማጋላፊን ፍነኔ ኦቦ ቢቅላ ገላና ኢባኒሩ በራ ኩማላ ማፍቶር ባራ ይገለዳ ብለምቡልቺን ሰማጋልቻ ጀለጅረን ወሊን ሜሻሌ ተጃጅላ ወሎፊ ኢማማታ ፈየዳ ፋይዳ ቀበን ብሪ ቢሊየነ ጃፊ ባሲጎቹ ዳኔ
bittan rawwachusas himanirum akkasumasi qabenya tajajila hillanne kuma afrifi dibba frif torbata misadetifi konkolata tajajila hillanne dibba torba bidemishan gurgurtan dabamsisun bremilena dibba sadifi milena kulato kwargamu obobiklan ibsanirum barabajata kuma lama fura sadikesasi meshale tajajila walof olan dibba tokovidemisadet bribiliona lama olin bitarawachuf karorfamuinsas himamera garo difanno biyalati qabannetti rocinmo biya Uganda te bara faranjota kana kesa galinda me turizimi rar gamuf karor fame dollar bilieni lama gutuma gututto sonargamina funi saib samen biyetti te dibe virusi corona walqabate dinagde biyetti qabanay bayanna chi sofi dame turizimi fqonna ratti tiyefanno dano jetamuf karor famuni saib samera gamabraten biyettin dame agro industry chim sudani tiyefanno dinagde biyetti bayanna chi sofo jetama kanjiru taw sib sitejirtim ministry adafi tourism tunisia biyettini gamakanan gali dabde argachufi dame kanarratti tiyefannon ojjechu qabdisdaniru ministry tourism biyetti good free kwanda gamaisanetini damicha bayanachi sudafi dable garagara walintown motumman tiyefannon kanojjetu tawsa ipsejra sijiteni tugabase igan ka bujemto tadawato takenya odum businessi ro kanaf qabanne kanuma gammat dawatan ture wan dawatan ifgelatoma ola no de fanno businessi yero kanaf qabanne tumrera gelato mengisto dawato ta momo garo de fanno sportite cena muktar abdullah torrat sinega no jwolat sedebna